Kaameraan bilbila Samsung keessanii karaa professional ta'een footoo quality qabu akka isinii kaasuu yoo barbaadan jechuudha. Settingin amma lameen isinitti agarsiisuu kana sirreeffachuu qabdan jechuudha. Karaa barumsaatti hin darbuun dura yoo videoon kun isinitti tole like gochuu hin dagatina. Akkasumas videoon akkana akka isin qaqqabu yoo barbaadan follow gochuu hin dagatina. Karaa barumsaatti ajjeenu. Kaameraa keessa galle jechuudha. Egaa kaameraa keessa galle booda jechuudha. Settingii kaameraa keessa galle jechuudha. Egaa keessa galle booda jechuudha. Akkatti nu dhufaa jechuudha. Egaa akkatti nu dhufe jechuudha. Auto HDR isheetu kana jechuudha. Iddoo kanarratti jechuudha. Auto HDR isheetu kana jechuudha. Oni gochuu hin dagatina keessan yoo akkatti cufaa ta'e jechuudha. Oni gochuu hin dagatina. Isa dabalataa dammoo jechuudha. Akkatti irra oloofne jechuudha. Iddoo kanarratti high efficiency pictures isheetu kana jechuudha. High efficiency pictures isheetu kana keessan akka cufaa ta'e taanaan oni gochuu hin dagatina jechuudha. Faayidaan isa kana jechuudha. Photo quality qabu kaasuudhaaf egaa kaastan booda jechuudha. Bilbila keessan irratti iddoo guddaa akka hin qabanne yookaan meegaawaaytii baay'ee akka hin qabanne isin fayyada jechuudha. Karaa kanaan oni gottanii itti fayyadamuu dandeessan jechuudha. Yoo videoon kun isinitti tole like gochuu hin dagatina. Galatooma.